Nuyi nun irraanfatinaa, nu wajjin tahaa, nu wajjin dhaabbadhaa. Artiinis kan gargaaru nu jiraate kan raayyaa Ibroofaa kanaan dura itti himeetiin jira isaa yin gargaara isaa waan godhamu hundinuu hin godhaa. Baay'ee siniin galatoomaa, siniin jaladha. Dhufan qabanii. 500 kan ta'u eenyummaa keenyaaf, Oromummaaf wallaansoo isin jabeessina hamma amma asi geenyee jirra. Haa ta'u malee egaa isin wajjin walakkaa keessan ta'ee isa kana arguun koo baay'een gammada. Ergaan koo kaaniin jedhu nu irraanfatinaa, nu laalaa. Biyyi nu bira dhaabbadhaadha inni kan jennu. Eenyummaa keenyaan achitti rakkamnee an dhufee kooti addatti tahee ilaalattiin jiru isii hojiinsii isiin raayya keessa seentee obboleeyyan koo wajjin, hariiroo faa wajjin, Habiib faa wajjin, Habuloo faa wajjin, Dayyuu dhuftee, warra bayyee dhuftee, haadha algaa dhuftee waan baay'ee hojjettee raayya barsiistee, Oromoon dagatamnee kan turre nu barsiistee, waan kanatti Saalihaa baay'een galamuusi. Galatoomaadha. Asirratti waan tokko waa'ee Ibroo ka'u jira. Waa'ee uummata Walloo fi Raayyaa yoo ka'u, Ibroon nama amma eegalee miti. Sirba akka waan kaamoleedhaan dhufee amma lafaa ka'ee argametti akka namni hin hubanne, dhaloonni hin beeknes yoo jiraate, yeroo dheeraaf wal beekna. Sirba Walloo irratti illee hedduu hojjete. Ilaa alatti gaafa Walloon Amaara nuun ja'an anaaf isatu hojjechaa ture. Sirba qabsoo irratti bakka hedduurra jira. Yeroo dheeraa artii kana keessa ture. Garuu wanti har'a inni godhe uummanni san hubatee, gurbaan kun turee asirraa illee bahee har'a kanaan dhufe haa gumaachinuuf jaalii waan godhaniif asumaan galateeffannaa. Seenaa isaan immoo ani wal arguullee baannu waan hedduu waan hin dhaga'ee jira, akkatti as dhufanii jira. Gaafa raayyaa as finne san uummanni san maatii isaati, warra bayyee faa ganda deemu, seenaan dheertuudha. Asumaanuu boodanii bartanii isa birallee akkaataan ittiin dhaabbattan ni dhufa, kanuma akka beektaniif.